Isin barsiisuuf tun taane ergaa tokko sitti himuudhaaf innis har'a booddee ani asii jijjiiramee kan gara yuunivarsiitii biraa deemaa jira ta'ee fi barsiisaa biraa si dhufaa jechuudha. Korsii walii wajjin jalqabne kana barsiisaa biraatii wajjin walitti dhuftu. Innaa ergaa kana isinitti himuufan dhufe kan gadi ta'ee fi barsiisaa isinii dhufuu wajjin amala akka kana qabdan cimsadhaati walii wajjin itti dhufaa isin jechuu barbaadeetiin yeroo wajjin dabarsineef immoo galatoomaa. Welcome to the you will invent it. Tole wala baru maka kia bersisa gemerci sinjarama university kana bersisa hara singgara ada dekan sejauh juga karena simbarsi semua kursi multimedia jedhamudha kana guyyaa haraanne kelas waliin dhufna jechuudha. Kelas keenya eegallu kursiin keenya irraa siin jedhera multimedia. Chapter 1 Introduction of Multimedia. What's the meaning of multimedia? The term multimedia. So multimedia jechuun maal? Hiikaan isaa maal? Mee namni duraan hubannoo isaa qaba. Hiika multimedia isaa. Barataa tokko nama deemsee qabxii tokko boonas godha. Ati duraan maqaa kanatti miti hiika multimedia dha. Aku berkata multimedia jechuudha lamadhaa kan ijaaramedha. Innis multimeediyaadha. Multi jechuun manni yookaan baay'eedha. Miidiyaan immoo source. Good. Sirriitti deebistee jirta. Gaaffii tokko itti isiniif haa dabalnu. Miidiyaa jechuun maal? Barataa deebiseef qabxii lama lallaadha. Ishi maqaa kee dursa. Maqaan koo Lamiidha. Media kanneen jedhaman soorsoota kanneen akka viidiyoo, transmission, animation fi graphics akkasumas kanneen kan fakkaatanii media jechuu dandeenya. Very good. Sirriitti ibsee jira jecha ibsa biraan barbaada. Guutummaa guutuutti akkuma inni ibsadhaa jechuudha. Media jechuun kompoonentoota akka tekstii, imeejii, giraafiksii fi kanneen kana kan fakkaatan odeeffannoo qabudha jechaadha. Kilaasiin keenya guyyaadhaa gara walumaa galatti kana fakkaataa yeroo biraa itti dhufnee ilaalla jechuudha waliin turra. Dhumarratti bakka bu'aan kilaasii irra sanyii isa kam sila sin barbaada bakkeetti lafaan kun. Akkam jirtu Nagara kilaasii kilaasiin gaariidha. Guyyaadhaa waan kun itti barbaade maal seeta? Tole. Informationii amala barattoota keessanii raawwachuu barbaadanii keessattuu barattoonni Barattoonni ciccimoo kilaasii keenya barattoota lamatu jiru. Burqaadhaa fi Lammii jedhama. barattoota maqaa fi deemaa turaniidha. Lama isaanii qaxaleedhaa fi hirmaannaa kan qabanidha. Garuu barataan inni tokko isa tokko sira xaxuu barbaada. Shiraka? Sira xiqqoo fi wanta caaluudhaaf iyyuu namni akkuma beekamu uumama wal caalaa miti ree. Akkasuma burqaa xiqqoo si sira daba xaxuu barbaada namni irratti. Dabaltoon taane barattoota ciccimoo gidduutti illee yeroo baay'ee waan kun ni mul'ata. Kun immoo nuyi barsiisotaaf caalaa ta'ee barataa bu'aamus tokko akka dipaartimentii keenyaatti kanaan oomishachuu qabna. Isa kanaaf yaanis akka kilaasii kanaatti waan hojjechuun qabaa jechaadha. Koorsiin sin barsiisaa jiru kanarratti
Isa kanaaf waan asitti muka kilaasitti waan hawaasa isin galu sinkuun nama shi. Kamutan barattoota baga nagaa ta'anii haala barnoota keenya gara kilaasii keenya guyyaa har'aatti otoo hin ce'in dura barnoota keenya walitti galata nama guyyaa jiru. Barnoota keenya walitti darbee introduction of multimedia yoo darbe. Introduction of multimedia or the meaning of term multimedia. Kawalilan amal application of multimedia. Where the place where multimedia is applied to it. Mee barataan tokko maaltu itti fakkaata multimedia eessatti fayyadamu? Dirreen multimediaatti fayyadamnu eessa? Akkaataa kamiin fayyadamnas? Kana nama naa deebise nama tokkoof carraa boonasii qabxii tokko lallaa 1 point. Lamni. Application of the multimedia kanneen iddoowwan akka home shopping, video conferencing, geemii kanneen kan fakkaatan keessatti iddoowwan kanatti fayyadamu. Baay'ee sirriitti deebisee jirta. Egaa application multimedia kan akka digital video editing, home shopping akkam nama jedhu, online gaming, digital library yookiin mana dubbisa barnoota keenya kan ministeera kana irratti xumuraa jechuudha. Yaalaan qabdan jirtu. Hin qabdanii? Ani immoo yaada tokkoon qabaa akka barsiisaa tokkootti yaadni kun kan hin baratamne ta'uu danda'a. Waan haaraa fiduu qabna miti jedhe. Isa kanaaf akkuma beekamu ijoolleen keessan baay'ee cimoodha natti toltaniitu. Bara kana karoora tokkoon isiniif qaba. Innis maalidha? Barataa koorsii kootiin qabxii olaanaa deebisi. Dhiyaatee jira miti faayinaalli torbee hojjetu jecha. Jabaatanii itti qo'atee barataa qabxii olaanaa deebisee badhaasa qarshii 10,000 qopheessee jira jecha. Akkasumas dipaartimentii faana haasofne koorsii kaan irratti qabxii gaarii hojjetee jira yoo ta'e carraa leekcharummaan akka mooraa kana keessatti hafte haala mijeessinaa jechaadha. Isa kanaaf carraa kana barataa tokko qofa qaba. Abbaa carraa akka eenyu akka ta'u immoo hin beeku. Garuu dhufa keessatti carraa gaariin hawaa yeroo wajjin hin qabaanneef immoo baay'een isin galateeffadha. Bara barnoota gaarii isin taasisa. Masih dalam berandal.
Yaadi barsiisan harkilaas kennaaf kennan kun yaada bayeessa. Ani immoo maal gochuu qaba akka barata tokkootti kan irra jabaadhu hojjedheetiin carra mooraatti hafuu argachuun qaba. Yaada tokko qaba beektaa? Gurbaan suni inni illee hundumaa dubbisa suni hubachuu danda'a. Ilaalu akkamitti akka gurbaa kana hubachuu danda'u yaada Akka hubachuu dandeessu haalli salphaan jira. Warra qoyintaa tuummatu maal? Dheeraa barreessitee yaa qormaanni gorsana gaafa qormaata fudhachuu jennu gorsaa isaa keessa keenya waggaa dheeraa barsiisonni ilaalan immoo sarratti qabuun isaan qabxiin irraa jitaa siin gadi taasisu argata. Gara dhugaa yaada Gola akkasiin beekan immoo. dhugaa yaada balee kana. Kanaafuu ijaarree isa immoo. Kanaaf qormaata qoyintaa biyyi keenyas guutuudha. Asitti illee gafta. Asitti nama baaburiis. Inni immoo dheeraadhaan keessatti qabamaa natti farramamaa. Ari'amuu ni danda'a. Ika maali? Sitti sarara bulaa Mun maraawwannaa. ini malah wasa. Oh. Amma barattoonni kun dabaa walirratti yaadaa jiru. Akkaataa barattoonni shamarranii gorsaa jirte sanaan hojii raawwachina mucaan kun hin milkaa'u. Kun immoo milkaa'uu qaba. Anis haqummaadhaan ijoollee kana gidduutti murteessuma. Isa kanaaf mala tokko yaaduun qaba. Maafii yeroo barattoonni seenan viidiyoo waraabee kaawwachuun qaba. Bahasa acaranya sentiwan dalam warga kunjung rasa desa. Bahasa jalan kasih. Hasilin kan satu sekolah. Mata-mata kisahnya itu. Teacher bukan dia. Kalau baca teacher bukan dia. Sakit pesi ujian. Teacher lemah lagi saat ini orang bekum dia macam. Anak aja. Belum bekum teacher esa. Apa sih? Agak yuk nabi mana yang terlihat di mana. और इसको प्रार्थना देव के साथ में इनको बड़े सुधार Anis korumsi rat kopaya uji gitu. Kopaya film bisa. Buya hadi anak. Tuh baca mana? Nah kami juga sudah bursa kita. Para kan mungkin aja. Cek gua baca. Para kan itu mau apa juga kita. Ikut cek kan uji dia kan. Gua ada berarti. Bursa lagi saya mekanik pun. Laki barsiisa qoosoo miti maaliin kormee ofiiyyuun hojjeta waan ta'eef akkuma dogongoraa. Beesa kaleessa akka ofiin hojjetu garuu yakka baratama ta'e qaba. Sinitti mee dursee ofirraa fageessaa hin jiru.
hojjetee dhiisee na ilaallatu yakka. Yakka dubbisu baadhiin gatas keessa kaa'ee dhufuu danda'a waan ta'eef irraanfatee. Yoo akkana ta'e jechuun dhugaa jirti sanumaa qoratanii dhugaa jirti sanumaa yoo ilaaltan malee waan an hojjeteen dhugaa dubbatu. Hojjeteen waan kana. Inni maal akkasii hojjechaa jirtu? Dhugaa dubbatu hojjechaa jirti yaadde waan ta'eef dhugaa laatanii dhugaa jirti laatanii qotaa. Amma sanyiin homaan jettu gochataa ta'u. Dhugaa waan akkasii kakkaarratti agarran. Gocha eenyu akka ta'e. Isaan dhugaa tokko tanii bukkee keessanii wanta jedhame. Akka gootan. Jecha sanumaa laatanii dhugaa jirtu akka sanatti baasan. Boruu barattoota akkamiin dhufaan pilaastikii na eegamu murteessina. Ammaaf deebi'u. Rakkoon qabu tasgabbaa deebi'u. Dhugaan salphaa. Akkamitti barattoota? Qormaanni keessan guyyaa kaleessaa gaarii ture. Qormaanni keessan soroorfameera. Amma ilaallachuu ni dandeessu. Isaan dura meesanii maamla jettu kaleessa barataa ta'eef qabame faana nagarachuun kun seera. Maal ta'e mee waan ta'e tokko lamaan naa ibsu. Namni akkas godhaan jedhee anoo hin yaadu. Suma dhugumaa. Kanaan duras beekaan inni nama ofitti amanuu fi konfidensiidhaan qormaata hojjetudha. Inni barsiisa dhugaa nama ofitti amanuu fi barataa cimaadha malee barataa akkas godhe jennee yaadnu miti waan ta'eef tarii dingata irraanfatee yoo mamursaa fa'aa dingata gaa'eeffatti dubbisuu ta'a malee wanta biraan itti hin fakkaatu. Lammi mee dhugaa jirtu nutti himi. Annaaf goote moo akka barattoonni raagaa sii ba'ametu dubbistuu boorsaa keessatti dhiistu. Walii dhiisuunis hin danda'ama. Harka koo jira waan ta'eef kan sirratti mallattee jirraa kaasuun mee dhugaa ishii nutti himi. Dhugaa dubbachuuf barsiisaa gochaan ani amma ammaatti shabbata koo kana dhukkubsaa jira jechuudha. Eessaa kimi dhufes hin beekane amma ammaatti ani baay'ee itti yaaddaa hin jiru. Eessaa dhufes dhugaa dubbachuuf hin beeku. Waan akkanaallee duraan gochee godhee hin beeku. Kallee barataanis hundi kilaasina beeku waan ta'eef waan akka raawwadhee hin beeku. Maddisaan beeku dubbachuudha. Yaada hunduma keessanii dhaggeeffateera hubadheera. Dhugaan jirus dhugaa isin dubbattan irraa fagoo miti. Barataa lammiin cimaa ta'uusaa nan beeka. Isin barsiisuu eegalee hanga yoonaatti. Garuu mee waa tokko isin agarsiisee isa booda dubbiitti deebina viidiyoo kana ilaalaa. Egaa barataan akka kanaatti yaadu jira jechuun baay'ee ulfaataadha jechuudha. Baay'ee gocha hamaadha gocha inni godhe. Kan amma isin argitan kana dipaartimentiin argeera. Bulchiinsi yuunivarsiitii argeera. Kanaaf barataa buqqaatti adabbii waggaa lamaa murtaa'eera. Qormaata keenyas qabxii olaanaa galmeessuudhaan abbaa carraa kan ta'e isa barataa lammiidha. Asumaan barataa lammii baga gammadde. Dhugaan bultee baatee jedhamu kaleessayyuu sin galche malee kaleessayyuu an argeera. Duraan yeroo barattoonni lama as keessatti waa'ee barataa kanaa walii galan isaan garuu nan arginaan isaan argee dhagaan ture kanarraa kaa'ee viidiyoo si waraabee haalli kun kanaan ta'ee otoo hin beekuun kaleessas akkana biraa deebitan sin godhee borumaaf amala badaa akkasii qorachuu hin qabdan akka barataa lammiin qo'achuudhaan wanta waadha isiniif galme injifachuuf kaachuu qabdu malee firii xaxxan deebi'ee boolla isiniif waan ta'eef kanan gootanii barataa buqqaan irraa kaasee yuunivarsiitii kanarra waggaa lama fayyadameera.